لنا في كل أسبوع يحل بساحنا عيد، به لقلوبنا فرح وللأرواح تجديد. Waan gartee duba guddisaa ilmaan keetirratti si gargaaru insha Allahu ta'ala khutbaa tana keessaa arkachuu dandeeysa. Waan takkaaf gartee duba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wama asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wa ya'fu an kathiir. Wannummaan isin tuqe cuftummaanu waanuma isin harka keeysaniin dalagattanii inuu hedduu irran isinii kute jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. A'daa'ul Islaam yawman wa laylan, diinni Islaamaa halkanii fi guyyaa joollee tantee ati nyaataa fi dhugaatii nyaachiftee fi akka isaan hin beelofne godhaa jirta, isaan ammoo sammuu isaaniitii fi qalbii mooraa tantee keessa guddisaa jiran. Ati quba hin qabdu. Tarbiyaa guddisaa Islaamaa hoggaaniif jechaa jirru mafhuuma tarbiyaadha. Hoggaa gartee duba bira geenyu waan biraa jechuudhaa miti. An turabbii jiilan naashi'an ala alkitaabi wassunna wa ala manhaji nabiyyi alayhi salaatu wassalaam. Daa'ima isa keessaan isumaa joollee nabiin keenya mul'atu alayhi salaatu wassalaam. Joollee isaan keessaan ergamaan Rabbii mul'atu, intala dubartii ta isii keessaan Khadiijaan Aa'ishaa mul'attu ridwaanullaahi alayhim ajma'iin. Ilmaan akkanaa kana oomishuun joollee isaan keessaan taphataan kubbaadhaa mul'atu miti. Amma joollee daa'ima tana gartee duba yeroo ammaan kanaa kana maaltu jira je'ee gartee duba yoon gaafadhe hundi isaaniitu kubbaa addunyaa waancaatu taphatamaa jira. Eessa taphatamu jira yoon je'ee gaafadhe naaf himan hundi akka gartee duba Ameerikaatti, Meeksikootti, Arjentiinaatti akka taphatamaa jira. Namni cuftinuu ni beeka jechuudha. Yoon sahaabaa nam takka naa himaa je'een joolleen tun si himuu hin dandeessu. Kun cufti, kun cufti. Sababi maali? Nuutu hidhannoo hiikkate, haadhaa fi abbaan hidhannoo hiikkannee jirra. Mucaa kan kee sammuu isaa hubachuu inuma quban qabdu. Ilmoon tantee tun sammuu isaa eenyuutu harkaa qaba, eenyu bira jira, mucaan kiyya kun maal mattalu jira, intalti tiyya tuni maal hordofaa jirti. Waa takka xiyyeeffannaan kan kee zeeroodha. Sodaa tantee hijaaba si biratti uffattee deemti. Qur'aanan qaraatu hibantee gartee duba qaraati. Ammoo ati qalbii isiidhaa quban qabdu, sammuu isidhaa saahiba isii qorachaa hin jirtu. Meeqaantam ijoolleen Islaamaa ka gartee duba abbaan gartee duba intaliyya tiyya ta kabajaa, mucaan kiyya gartee duba ilma salaatu, mucaa gartee duba salaata hordofu, kanin Qur'aana irratti gartee duba itti gartee gorsaa jiru, Qur'aana irratti hin guddisaa jira jetta, ilmi kan kee immoo gartee duba saahiba filimaati. Haadhaa fi abbaan meeqaantamtu isiniin kun ka gartee duba ilmaan qabdan. Billaahi aleyk, halkan fagoo ka biraatii miti. Mee halkan edaa eenyuutu ka'ee ilmaan isaatiin Rabbi kadhatee jira? Yaa Rabbi, fasada zamaanu fanajjini. Yaa Rabbi, zamanni badee jira, anis nagaa na baasi, ilmaan kiyya kanallee najaa naa baasi je'ee mee namni kadhate harka baasa. Halkan edaa namni kadhate. Eeywa, kunoo manguddoo akka tiyyattu ishee asallaan harkatti laa kunoo. Ni qabda manguddoo laa. Takka, lama, sadii, afur, shan, oo wayyaa kam, ja'a, haya mee torba, ee dhagabnee hugarte, haya saddeet, sagali, maasha Allah. Haya, kaayyoo ilmaan hin qabdanii? He? Waraabessi haa nyaatu jettanii? Kana jedhama. Nam torba qofaatu masjida guddaa Masjid Nuur kana keessaa bo. Namuma torba qofaatu ilmaan qaba amma. Laala. Sila wareegamni nuti jaarraa kana keessa kafaluu qabnu dachaa meeqaantam wareegama ulfaataadha kafalaa qabna. Liinqaadi anfusinaa wali awlaadinaa. Matuma keenyaa fi ilmaan keenyallee baasuudhaaf jecha. Wareegamni nuti kafaluu qabnu silaa dachaadha. Wa ma'a dhaalik nahnu naa'imiin. Akkasumaan wajjin nuti ammoo rafaati jirra. Mee laalaa ummata al-islaam akka nuti taane. Akka nuti taane ilaali. Jawaanibu tarbiya guddisaa ilmaanii hoggaa siin jaan. Maal farratti ilmaan guddisan? Jawaanibu tarbiya mukhtalifa hunaaka tarbiyatun iimaaniyya wa tarbiyatun ala al-akhlaaq al-faadila wa tarbiyatun ala al-ibaadati sahiiha wa tarbiyatun ala al-jismiyyati al-qawiyya wa tarbiyatun ala al-shajaa'a wa tarbiyatun islaamiyyatun raashida al-jinsiyya al-islaamiyya allati insaharat fi butiqati rabbaaniyya wa ghayrahaa min tarbiyati al-islaamiyya. Hoggaa tarbiyaa gartee duba guddisaa ilmaanii ja'a. Anaa fi ati guddisaa akka itti hubanne mucaan kun huccuun itti hin daarin, niis hin beelawin, subhaana rabbika dhume. Dhukkubsatu mana haakimaa geessuu. Sadeen tanaan nu gale. Dhukkubsannaan kara haakimaa, beeloynaan nyaata itti kennuu. Hayyee. Si galee? Khalaas daarraan daara baasuu. Sadeen tanan wal guddisan. Guddisaan ilmaanii hoggaa ja'an obboleeyyan kiyya iimaanarra guddifta akka nam takkallee gartee duban sodaan jaynuummaarra guddifta akhlaaqa gaariirra guddifta mucaa kan kee kan akka inni hin kijibne teetii arraba kan kee kijiba gartee duba isa biratti kijiba dhoorkite. Ibaadaa sirrii akka inni godhu. Salaata gartee duba ijoollummaadhaan sii salaatu kana argee ni mokkora. Salaanni kee sirrii miti kakkanaa salaati. Nabiin akkas salaate akkas salaati ilma kee. Salaata ibaadaa sirrii irratti ijoollummaa isaatiin guddista. Hijaaba irratti daa'imummaa irraa kaaftee guddifta. Intalti daa'imummaa isiitiin hijaaba irra siin guddatin gaafa ballagtee gartee duba amata 15 14 geeyse yeroo sanin hijaabatti kaayoo sin jette abadan. Yaa akhii guddisaa gartee duba ilmaan keetirratti xiyyeeyfadhu. Ilmaan kan kee yeeyyiin ala kana sirraa hin nyaatin. Jaynummaa irratti ilmaan kana guddifte ilmuma tantee tan. Jabeenya qaamarra guddifte ispoortii waliin dalaydee mucaan kun ka qaamni isaa jabaadhaa ta'uu qaba. Ilmoo cirriquu dheessitu mana keessa balballaa hogguu balballaa garte way na nyaata konkona mucaa dhaabbina fincaan firra gad lakkisu. Eenyutu akkana godhe? Haadha cirriquu fi balballaa sodaattu. Abbaa hantuuta sodaatuutu mucaa hantuuta sodaatu nuu oomishaa jira. Kanaa miti tarbiyaan Islaamaa adaadaan Nabii keenyaa aleyhi salaatu wassalaam haati Zubayr ibnu Awwaam. Goota Kabshul Katiibaa baraara birgeedii namticha Qureeyshii keessaa kumaan lolaa muqaatilul alf jaamee lakkaawamu Kabshul Katiibaa ka namnittichi biyya keessaan qabsaawuu sodaatu Safiyyaan Zubeyri isiidhaa jaynummaatti ijoollummaa irraa guddifte. Halkan seyfii itti khanniteeti dukkana keeysatti hiitee samii tana jalatti Waahidul Ahad Allaaha aandiyyee malee nam takkallee hin beekin ilma kiyya. Ani nam takkalleen kunoo seyfii tanaan waan fedhe nama haa tahu bineensa haa tahu firraa dhahi jettiin. Achi deemtee dhokottee dukkana keessa teeysee eeydi. Akkana guddifte mucaa isii kana. Gaafa gartee duba namtichi dirree waraanatti as bihee dhaaddatu. Namticha kumaan lolaa ja'amee lakkaawamu kana. Zubayr ibnu Awwaam namtichi gaala gubbaa jira qaamaan hangana gaha. Farda gulufsiisaa dhaqee samii gubbatti gaala isaa gubbaa bahee achi gad darbee mataarraa fuudhe namticha. Seyfii tamiin tasaa galkaa keessaan baafanne ta jaarsa silaa nama sodaachisaa jiruu saniini mataarraa fuudhe maal jettaati? Tana guddisaan. Guddisaa jaynummaa irratti qalbii isaa xeeyda. Sammuu isaa afkaara akkamtu isa diigaa jira, yaada akkamtu mucaa kana damage godhaa jira, dhawannaa onnee isaa gurbaa kan kee dubbisuu danda'uudha qabda. Ati ka hoggaa inni sitti haasawu, haasawa gartee duba sin inni sirraa barbaade, amma xiqqoo raahaa goonaa hafuura nutti hin kutin nurraa gad deemaa jettee ala firraa gad ariita. Hoggaa si biraa gartee haasawa dhabe ala kanatti gartee duba nama itti haasawa yoo itti haasawe haasawa isarraa dhaggeeffatu ka gartee duba isaa wajjin yaada wal jijjiiratu nama san ala kana barbaada. Yeeyyiin ala kanatti ilmaan kan kee nyaachaa jirti jecha. Yookaa hoo TikTok banee itti kanna abbaan daafanaan ka gartee tartiiba hin qabne TikToka baneeti haa mucummaan kun narraa achi haa deemu intalti tun narraa achi haa deemtu TikTok banee itti kanna. Ati nyaataa fi dhugaatii gartee duba mana qallabaa jirta sammuudhaa fi onnee isaa TikTokara mucaan kan keessi tahaa jira jechuudha. Rakkiz yookaan dhala ooluu wayya yookaan gartee duba horuu dhabuu wayya. Akka gartee duba sheekha miin ji'u naa itti gaafatamaa waan silaa biyyi kaayyattu kaayyadhaa je'een gaaf tokko dubartoota. Ilmoo koshoroo idda waliin nuu gartee duba nuu guuttee hizbi qoxoraa. Maal itti goonaa nuti? Ka Qur'aana Rabbiitii wajji wal hin beekne. Ijoollee xiqqootu aayyuu guddoo bira jira. Aayyuu guddoo jetti ijoollee wayi nama gaafattiimi. Mee gaafii takka si gaafan. Rabbi moo Rasuulii irra jabaadhaa yaa? Ijoollee amma ganamaan nun dileessinaa isin. Mee numa himi ati akka taateef waa taatu. Nabumaati irra jaba kaayii jetteen jee. Si galee? Akkana jirraa beer. Haati kanaa ta gartee duba Rabbii fi Nabi addaan hin beeyne. Joollummaa nama masjida keessa jirtu tun. Joollee gartee waggaa shanii, sadii, afurii yoon gaafadhe. Nabi taakka, Rasuula lama, Nabiyyii sadii, warra eeysaati jarri kun yoon siin je'e. Amma joolluma tana amma yoo gaafanne immoo waan biraa irraa dhagaye. Warra ganda mirgaa kana siin jechuun oolu yoo si galee ganda mucaa kana kaa jaarsa wanni mana keenya fuula duraa sanii isa tokko sanii tokko achi duuba addaan si hiree fixuun oolu. Si galee fageenyi nuti jiru. Ee warra gartee duba diriire Rabbi nu haa taasisu yaa akhi. Waan gartee duba zabana keessa jirru wajjin xiyyeeffannaan keenya jabaachuudha qaba. Mee warra tartiiba deebi'e Rabbi nu haa taasisu. Mee aamin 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 aamin. Warra gartee duba ilmaan akka guddifamuu qabu guddifate Rabbi si haa taasisu. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun. لنا في كل أسبوع يحل بساحنا عيد به لقلوبنا فرح وللأرواح تجديد. الحمد لله، الحمد لله الكريم المنان، ثم الحمد لله الشديد البرهان. أعد الله الجنة لجميع من اتبع سيد الجنان، والصلاة والسلام على خليل الرحمن وعلى آله وصحبه وعلى من سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، كما ذكرت لكم آنفا، عنوان خطبتي اليوم: سلسلة تربوية في بناء الأسرة الإسلامية الراشدة. إن شاء الله تعالى akkumaan reefun tana isinii hime, obboleeyyan kiyya, mata dureen khutbaa teenya ta'arraan tana khutbaa walit dhaabbattuu taate, akka calleetti tan walitti diramtuu taate, jaarmaya bultii islaamaa qaceeltuu jaaruu keessatti. Maaliif jennaan, obboleeyyan kiyya, فإن مهمة تربية الأولاد أمر عظيم يجب على الآباء والأمهات أن يحسبوا لها حسابا والاستعداد لها بقيام بحقها، خاصة في هذا الزمان الذي تلاطمت فيه أمواج الفتن، واشتدت غربة الدين، واشتدت وكثرت فيه دواعي الفساد، حتى صار الآباء والأمهات مع أولادهم كراعي الغنم في أرض السباع الضارية. وكذلك، إخوة الإيمان، هذا الراعي إن غفل عن أغنامه أكلت الذئاب، فهكذا الآباء والأمهات إن غفلوا عن تربية أولادهم أكلت ذئاب الفساد. Obboleeyyan kiyya ka imaanaa, itti gaafatamni guddisaa ilmaanii jaarraa kana keessatti osuma yeroo cufaahuu dirqama irra dirqama, yeroo ammaan tanaa tana keessatti haadhaa fi abbaan guddisaa haadhaaf ilmaanii kanaaf yeroo cufa update if godhuu, isaan akkamitti ilmaan guddisanii yeroo cufa proogiraama TVdhaan taatus, waan dubbisan taatus, kitaaba guddisaa ilmaanirra si kaasu dubbisuu qabda, viidiyoollee takkas ilaaluu qabda ilmaan kan kee inqaaza godhuudhaaf. Maaliif jennaan, yeroo cufa yeroo baharri fitinaadha, tuujiin gartee fitinaa yeroo gartee gamaa fi gamana hawaasa islaamaa daddaayisaa jirtu keessatti, hunoo akkuma reefun tana Sheekh Hassan isinitti anaalalaa ture, bara gartee duba dheeraa dura ollaa keenya ka masjiidaatti lafa ammaan tana yuuniyeeniin Afran Qalloo irra jiru kana, ollaa kanatti jiddugala farshoo fi zinaadhaa ollaa masjiidatti nuu godhuudhaaf namtichi bakka kana karoora akkasii, jaarmaya akkasii gartee dubaa si jaaree, wallaahi ollaa masjidatti asiinii miti, asiin mataan nurraa cita malee nutti hin tahu jennee, furqaanas fudhattee sheekkan kiyya itti qara'anii, makiinaa isaatii fi innillee waliin daaraa tahanii lubbuu isaatiin Faransaay jalaa baafate. Arra namichi kun gaafa jaaru jaarmayni mana gaara kana gubbatti yoo laalte, masqala dimoogiraafii lafa kana akkuma maqaa gartee duba nama garii funya qurquriin kiristaana godhaa turan san, lafallee kiristaaneessuun istiraateejii isaaniiti. Moggaasa sanirraahi gandi gabbataadhaa maqaan isaa 3 kiiloo ta'uun illee fiiganii magaaluma teenya keessa maquma isaaniitiin ganduma hawaasni islaamaa jiru hafeetu sabaanis Oromoon jirtu lafa san maqaa isaaniitiin fiiganii moggaasuun dhaalmaya abbaa sanirra dhaalani. Taarika kana wayiin sii kaase. Gaafa Afran Qallo dhuftee bakka kana qabatte jettee bakka kanatti maaddiyaa banatan, kufriin san kanurraa kaate akka waan qabeenya keenyaatti gammanne, baga kun nu dhaabbate jenne, idda farshoon nutti dhaabbattee zinaan ollaa masdaa taatu. وللأسف الشديد, waan hedduu nama gaddisiisu, gammachuu teenya tan kaleessa warri Afran Qallo, na dhagahi, yoo as jiraatte dhagahi sirritti, warri yuuniyeenii Afran Qallo gammachuu kaleessa isinii gammanne san maalumaaf akkasitti itti nuuf fifinaa? Namtichi farshoodhaa fi zinaa shufeerri makiinaa as bulchu akka dhufee asis zinaa dalagu jaarmaya akkasiitiin dizaayina saniin mana jaare kaafirtichi. Gaafa nuti wanni sun nurraa kaate jennee gammannu, bakki tuni maal itti haa goonu, wahuma san malee gartee duba ja'anii isaanilleen amma hoggaaniif ollaa masjidatti shufeerri dubartii fidatee gartee duba asis zinaa godhu, wallaahi wabillaahi, maaddiyaan keeysan jalaan biyya qaxuratee gayya'a malee, sun lama akka qaaruun gaddeeme gaddeemtan malee ollaa masjidatti farshoodhaa fi zinaan hin taatu jennaan. Ollaa masjida Rabbitti, bakka nuti Rabbitti gabbaraa jirrutti, wallaahi wabillaahi watallaahi, abbaan fedhe yoo fedhe maa Tiraampiin ta'an, wallaahi sin jee hagana nutti hin ga'u. Daaraa isa goona, mana Rabbii cinatti farshoo fi zinaan hin taatu. Arraas boruus hin taatu. Osoo nuti guddisaa ilmaan keenyaa jaarraa kana keessatti, zabana gartee duba Feesbuukaa, zabana TikTok kana keessatti, akkamitti ilmaan kee isaan keessaan nabiin keenya nu mul'ata, akkamitti oomishanne jennee osoo yaannu, asitti immoo wallaahi عار علينا. Guyyaa takka ooluun, halkan takka buluun, sa'aa takka gartee duba fikraa saniin bakka kana jiraatu sakandii ammaa tanarraa kaasee hin eeyyamne. Akkasi quba haa qabaatan. Ahbaabii, dabanni keessa jirru akka waliin jechaa jirru zabana hamaa kana guddisaan ilmaanii akkaanii murteessaadha. Gaafa ati dirree qiyaamaatti badhaasa gartee duba taaja uffata hariira jannata madaraka jannata irratti si baasanii, maaliin gartee duba kana Rabbi natti kaaye jettee hoggaa ati gaafattu, guddisaa ilma kan kee Quraana guddifattee, intala tantee Quraana guddifattee, tanaaf Rabbiin kana si badhaase guyyaa jaamu dhufuudha ta'a. Kana nuti hoggayyumaahu realityn diiniif jiraanna malee mataa keenya achi hin jiran. Ta mataa teenya sakandii takka addunyaarra turuu haajaan qabu. Sakandii nu dheeratte, sakandiin Rabbiif jiraan kun manhaja keenya. هذه عقيدتنا التي مات عليه النبي صلى الله عليه وسلم، حيث قال ربي جل وعلا: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي لله رب العالمين. Jii yaa Muhammad, duuti tiyyaas, jiruun tiyyaas, qalmiti tiyyaas, salaanniin salaatus Waahidul Ahadiif hin gajjaa malee nam takkaafii miti jii itti himi. Edaati taphatti fakkaatte fooyyeensi forora. Amantiin nurraa lubbu guddisaa ilmaan irratti xiyyeeffadha. Qabxiin itti aantu gartee duba على العجلة wanti inni nu kaasu qabxii gartee duba afraffaa, الحث على تربية الأولاد, guddisaa ilmaan irratti gartee duba wal dammaysu. Tanuma gartee duba amma kaasaa turre tana xiqqoo gartee duba qalbii teenya tana keessa, onnee teenya tana keessa gasiisina, akka isin takashamtee achirraa baatirii taatee nu iftu. الله سبحانه وتعالى قرآن isaa bareedaa keessatti: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Yaa warreen natti amantan Allahan subhaanahu wa ta'aalaa, aboo lubbuu teeysan eewala, lubbuu teeysan ibiddarraa eewala, ta gartee duba maatii teeysanirra ibiddarraa eewala. Yaa akhii, ibiddi kun ibidda narvii kan keetii fi seelii qaamaa qurxum qurxum godhee addaan ciru. Kallaa innahaa laza, yaa ilma namaa hin dandeeysuu taa'i, ibiddi kun ibidda narvii qaama keetii hidda kan kee kana gartee akka shunkurtiin hablii kitiftutti akkana kitifu san hoggaa addaan ciree gartee suba silaa ati laalaan dhaabbatte jette baddalna ittin deebisa je Rabbiin ka biraatin uuma je akka qaceelloon laala dhagahu. Saayintistoonni aayaa qur'aanaa kana qofa irratti baddalnaa juluudan geyrahu ka ji'u kana irratti qorannoo godhee saayintistii amanee jira kanuma qofa irratti. Maaliifin gogaa kana itti jijjiira jaa qoranne. Hoggaa qoratan bakki biraa gogaa gubbaa kana malee laalaa akka hin dhageenye irra gahan. Wanni Rabbiin gogaa gubbaa kana itti jijjiiruuf. Hoggaa namni gubate gogaa gubbaa kana jahannam keessatti kanaan itti jijjiraa jee. Hoggaa kun baqee tortoree malaa eelaa tahee gartee duba yaa'e. Hogguu tortoree gartee duba du'e san ibidda gubaatii laalaa hin dhagahu. Ammas gogaa haarawan tolchaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Kana ibiddi kun yaa gabroottan kiyya hin taphatinaa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Abdullah ibn Abbas عندما يفسر هذه الآية ويقول اعملوا بطاعة الله واجتنبوا عن معاصي الله ومروا أولادكم بامتثال الأوامر واجتناب النواهي وذلك وقايتهم عن النار. Isin matumti keessan matuma keessaniif xaa'aa Rabbi irratti isinummaan jabaadha haadhaa fi abbaan. Eegasii hoo isin ma'siyarraa fagaadhaa. Eegasii hoo ati ilmaan kan kee itti ajaji, warra keetillee itti ajaji, maatii kan keetiin gartee duba qaalii Rabbitti oolaa bulaa ji'i. Waan Rabbiin dhorkerraa fagaadhaa ji'i. Eegasii hoo wadhaalika wiqaayatuhum anin naar. Yoo akkana goote ibiddarraa maatii tantee tiisitee jirta. Yookaan ammoo maatii tantee ta ibiddi nyaatu sumaa godhe jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala bakka kanatti. Ikhwatal iimaan, bakka guddisaa ilmaanitti hedduu rafnee jirra. Akka malee gartee duba akka nama quba hin qabnee taanee jirra. Ilmaan keenya horuu qofa gartee duba abbummaadha seene. Bineensarraa eeguu, waraabessarraa eeguu, huccuu gartee duba daaru uwwisuu, yoo beelee nyaachisuu kana qofa guddisaa seene. Guddisaan tuni irra darree guddisaadhaati. Guddisaa jabduu ni daganne jechaadha. Waan nu hafe jilsatul istirahaa boodan itti nu guutaa. Aquulu maa tasma'uun, astaghfirullaha lii wa lakum wa lisaa'iril muslimiina min kulli dhanbin fastaghfiruuhu innahu huwal ghafuurur rahiim. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه خلان الوفاء. أما بعد، فيا أمة المصطفى، إخوة الإيمان، الله سبحانه وتعالى نبي محمد أنبياء hoggaa ajaju وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. Yaa nabiyyii kiyya, yaa ayyuhar rasuul, ati salaata kanatti maatii kan kee ajaji, teetiifillee salaata kanarratti oobsi, guddisaa isaanii kanarratti illee oobsi, nuutu gartee duba si razzaka, baajata rizqii sin gaafadhu, atummaan itti gaafatama guddisaa ilmaan kan keetii bahi, atummaan haadhaa fi abbaa akkaa gara qabdu tahi, anaatu gartee duba si gargaaraa. Hi Quraana keessa subhaanahu wa ta'ala abbaa gaarii akka gartee duba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Luqmaan hoggaa guddisaa isaatirraa haasahu, guddisaa inni ilmoo isaa guddise Rabbiin jaalateeti ha gartee duba Luqmaanii fi nabiyyii keenya jidduu amanni kumni meeqa jiru walitti hin dhiyaanne, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fakkeenya maymaaka moodeela godheeti Quraana keessa guddisaa Luqmaan al-Hakim nu dhiheesse subhaanahu wa ta'ala. حيث يقول جل وعلا: وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. وفي آية أخرى: يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك ذلك من عزم الأمور. وفي آية أخرى الله سبحانه وتعالى ittuma aansee guddisaa gartee duba Luqmaan ilmoo isaa guddise itti fufeen nu hime Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Yaa ilma kiyya, hoggaaniif Luqmaan ilma isaatiin akkas je'ee gorsu san, mee atilleen ummata kan kee kanatti himi, ilmoo isaanii akkasitti haa gorsanii. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala: yaa ilma kiyya, لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. Yaa ilma kiyya sin jaaladha, yaa bunayya jechuun kalimatu hubbin, jecha jaalalaati. Yaa ilma kiyya hogga jette mucaa kan kee, yaa ilma kiyya hoggaa waatti himtullee manhaja kanarra si kaayee jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala akkatti ilmoo gorsa. Yaa ilma kiyya, yaa intala tiyya akkatti waatti himi, yaa intala tiyya, yaa bareedduu tiyya. Zabanni kun zabana kana akkana gorsi intala. Laa tushrik billaah, Rabbitti hin qindeessin, inna shirka la zulmun aziim. Hoggaaniif ilmoo tante yaa ilma kiyya, yaa intala tiyya jettee hoggaa yaamtu gurri isii, sammuun isii cufti si biratti deebi'a. San booda irra katattan. Laa tushrik billaah, inna shirka la zulmun aziim. Allahatti hin qindeessin, shirkiin tuni zulmii gartee duba akkaan hamtuudha ow isiin tuni yakka gartee duba guddaadha. Rabbitti hin qindeessin. Aaya biroo keessatti, yaa bunayya aqimi salaa, yaa ilma kiyya salaanni takkalleen sitti hin qadaawin, zig godhii salaata shuruuxa isaa, arkaana isaa, waajibaata isaa cufaahu guuti, akka Rabbiin fedhu salaati. Wa'amur bil ma'ruuf wanha 'anil munkar, gaariitti ajaji yaa ilma kiyya. Bakka deemtutti yoo saahiboonni kan kee waan hin dubbanne, waan hin taane isaanii dubbatu garte, oo kun sirrii miti ji'i. Yoo gartee duba nama waan gartee duba hamtu jiru yoo garte, irraa dhorki, waan san irraa dhorki. Mucaa xiqqashaa joollee akkanatti daa'ii akka inni ta'u joollummaadha akkanatti tarbiya. Haadihi tarbiyatu saaliha. Yoo gartee duba akkaataa tarbiyaadhaa qara'uu feete, ayaa kana gallaan, ayaa kana gallaan ittuma fufee, walaa tusa'ir khaddak linnaas walaa tamshi fil ardi maraha inna Allaha laa yuhibbu kulla kaffaarin athiim kulla mukhtaalin kafuur. Allahaan yaa ilma kiyya hoggaa deemtu laal akkatti gartee duba taarika waan gorsa gartee duba Luqmaan ilma isaati dhiyeesse Rabbitti him ati, walaa tusa'ir khaddaka linnaas, goobarraan nama laalin, naman tuffatin. Yoo namni sitti haasee qacalo nama dhaggeeffadhu. Miskiina tahuus, fokkotaa tahuus, ka baadiyyaa tahuus, ka beeytu kan beeyne tahuus, abbaa fedhe haa tahuu, naman tuffatin, ilma kiyya naman tuffatin. Hoggaa dachii keessa deemtus, walaa tamshi fil ardi maraha, dhodhommoqaan deemin. Dachi tanarra suuta akka Rabbi si uume deem. Rabbiin nama dachii keessa hoggaa deemu akkanatti dhodhommoqaa, amma istaayila gartee duba dardarri hariifni kafaaraan tahin akkatti deemu ja'ame, ka gartee duba adeemsa nama biraa dardarri keenya kooppii godhee deemu kana haadhaa fi abbaa mana keessa hidhannoo hiikkate qaba. Ka gartee duba kaambii guddisaadhaa gad lakkise. Tanaaf ilmoon isaa akkana deemu jirti. Intalti isii, intalti tantee wanni gartee duba karaa gubbaa hijaaba malee, adabaan malee, naamusaan malee shittoo rabattee intalti tantee wanni deemtuuf siitu hidhannoo hiikkate, haadhan qabdu. Yeyyina la kanan nyaachaa jirti. Intalti tun osoo gartee bakka heerumaan gahin, bal wala rubbamaa osoo harma siitu sirritti hin baasin gariin sii dubrummaa dhabdee jirti. Ni qabdiif teessaati. Irra hedduun sii qorandhee waanin harkaa qabu yoonin sitti hime minbara kana gubbaa astahyi, waan hin qaanfadhu sitti himuu. Intala islaamaa, intala gartee duba haaji balu ta haaji baluu balu beey bakka isiin kabajaa isitti dhabde, yeroo isitti garte bakka isiin itti turaaf taate achi beey. Maalirraa kun dhufe? Haadha abbaatu hidhannoo guddisaa eeggate. Laal laal, Luqmaan akkatti ilmoo isaa gorsu: ilma kiyya, dachii tanarra dhodhommoqaan deemin, adabaan akka Rabbiin si uume deemu. Rabbiin nama gartee duba nama if tuulu, ka gartee duba nin boona jee dhodhommoqaa deemu san hin jaalatu Rabbiini. Warra Rabbiin jibburraa hin tahin, ilma kiyya, akkana ja'aan. Ittuma fufee tarbiyaa gartee duba ilmoodha ilma isaa hoggaa inni gorsu Rabbiin nu hime subhaanahu wa ta'ala: waqsid fi mashika wagdud min sawtik inna ankara al-aswaati la sawtu al-hamiir. Ilma kiyya laal, waqsid fi mashika, hoggaa deemtu deemsa kan kee, ati deemsa kan kee lalal akkatti gorsu mucaa isaa, akkatti gorsu deemsa kan kee, waqsud fi mashika, deemsa sirriidha qaceelaa, waqdud min sawtik, sagalee tantee namarratti ol hin fuudhin, qaqqabadhu sagalee, karaa gubbaa lallabaan deemin. Hariifummaan tanaa miti kuni, faarummaa summa faarummaa gad aantummaa. Nama gartee duba miila dhiisee mataan deemaa jiru kun. Karaa gubbaa hogguu deemtu adabaan deemi. Sagalee lallabaan deemin. Namarratti sagalee ol hin fuudhin. Sagalee namatti hin dhedheeratin hoggaa deemtu. Inna ankara al-aswaati la sawtul hamiir. Irra jibbamtuun, irra fagaattuun, irra fokkottuun sagalee Allahaa biratti sagalee harreeti. Namni beeladaan hayawaanni harree irra sagalee ol fuudhee lallabu hin jiru. Yoo gartee duba harree miila lamaan deemtu ta'uu feete malee hin lallabin. Ilmoo tee akkana guddistee itti haasoyte. Guddisaa ilmoo tanteeti. Wallah satus'al Allahaan subhaanahu wa ta'ala Nabi Muhammad alayhi salaatu wa salaam hadiisa tokkicha kanatti nu dabaleetiin nurraa khattama khutbaa ta'e. Qur'aana isaa bareedaa kana keessatti waan gartee duba guddisaan taate akkatti nu dhiyeesse dhageessi. Nabiin keenyas alayhi salaatu wa salaam inna Allaha saa'ilun inna Allaha saa'ilun kulla raa'in amma sar'aah ahafidha dhalika am dayya'ah Hattaa yus'ala arrajulu min ahli beytihi Allahaan gaafataadha je'e. Nama cufa ka teeysitee godhe. Waan tiysi je'ee itti kanne san bakkaan gahee moo ni hadiyyeeyse? Amaanaa san ni nyaate moo bakkaan gahee gaafachuuf taa'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Na'am satus'al maal akka Rabbii kan keetii deebistu. Tarbiyaa guddisaa bareedduu ilma kan kee ilma gartee duba gaafa ati duute si duubaa du'aa'ii sii godhu intala tante gaafa ati duutee qabrii seente yaa Rabbi abbaa kiyya araarami yaa Rabbi ummaa tiyya araarami yaa Rabbi ummata islaamaa ta jettu ilmoo akkasii guddifte moo ilmoo tiktookara fashionable ta gartee duba faashina Dibata kamtu dhufe? Kosmootiksii supparmaarkeeta hoggayyuu sii dhaabbattu salfii galtee. Dibata kamtu dhufe har'a haarawu ka nama dimeessu? Ka gartee duba shittoo tamtu dhufe har'a? Durudaantii tamtu dhufe? Moodeela kamtu dhufe? Faransaayi moo? Moo Xaaliyaan? Ta moodeela shittoo magaalaa jirtuu beektu sani moo? Ta moodeela hijaabaatii fi niqaabaa tan guddisaa jirta ilmoon tantee tami? Is'al nafsak. Lubbuu tee gaafadhu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa osoonif ati deebisaa itti hin kannine fuula Rabbii duraa sosso'uun hin jiru. Rifaaturraa namni huurkaan kan kee asi si cancalu guyyaa kana asi dhufuudhaa ta'a. Rakkizuu alaa tarbiyati awlaadikum. Guddisaa gartee duba ilmaanii irratti xiyyeeffadhaa. Daa'imni akka horofaati. Atumaatiitu sheeppii fedhe godha. Akka feetu akka waraqaa adiidhaa ji'i. Waan feete sii irra kataba. Sammuun isaa duwwaadha jirti. Atumaatiitu waan inni tahu irra kataba. Sumaatu yoo fedhe hattuu godha. Sumaatu yoo fedhe hashishlee godha. Nama farshoo dhugus sumaa godha. Ka Qur'aana qara'u sumaa godha. Ka gartee zikrii godhus sumaa godha. Ka salaata salaatus sumaa godha. Ka gartee duba niis salaatu ka niis ibaada irra jabaatis ka Rabbi zakkarus sumaa godha. Tana jala muri. Tarbiyaan madrasaan jalqabaa isin haadhaa fi abbaadha. Eegasihii masjidni, eegasihii madrasaan, eegasii eegasii. Wa illaa yoo ati hidhannoo hiikkatte ilmoon tee akka jenne kana taati. Warra gartee duba ilmoo ifii guddisaa gartee duba haqa guute Rabbi nu haa taasisu. Inshaa Allahu ta'ala Khuxbaa guddisaa ilmaanii tana sanuwaasilu fil mustaqbal Allaahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa'a wa arina albaaxila baaxilan warzuqna ijtinaaba Allaahumma aatinaa fid dunyaa hasanatan wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa adaaban naar wa aakhiru da'waana anil hamdulillaahi rabbil aalamiin quumu ilaa salaatikum baarakallaahu fiikum. لنا في كل أسبوع يحل بساحنا عيد به لقلوبنا فرح وللأرواح تجديد.